Jaddal namticha ijji isaa bolooqa taate. Namicha dardara kan areenni isaa rifeensi isaa rifeensa kan gurguddaa ta'e nama guddaa kan ta'e. Inni wayita dhufu Dimishq Shaam wayita bahu beheezi isaa Dimishq keessaan bahu Shaam achiin bahu. انظروا إلى قدرتي أحيي وأميت كما أشاء. ما هذا؟ كيف يحدث هذا؟ اقتربوا. كيف يحدث كل هذا أمام عيني؟ إنها فتنة عظيمة. لا أدري كيف بعض الناس يؤمنون به. أنا أرتعب. أي طريق أصح في حياتي؟ سبحان الله قدراته عظيمة. إنها فتنة لكن البعض يقترب بالإيمان. Achiin ba'ee uummata jallisu eega. Gaaf tokko Jaddaliin kun wayita ba'ee biyya akkasii deddeemuu eegala. Ani rabbi ganda tokko dhufeeti gaaf tokko ani rabbi keessa innatti amanaa hin jiru. Jarri akkuma jiruun isatti amanan gama isaa goran gara isaa jala gorran qabeenyi Jaddal addunyaa irratti rabbii godhuuf nu mokkoruuf muujizaa addaa kanneef Jaddal muujizaa guddoo kanneef kan jahannamii fi jannataaf cinaa qabu kan riskii fi qabeenyaa fi roobaa fi midhaan harkaa qabu addunyaa irratti ammoo homaa hin fayyadu. Qabeenyi inni qabus homaa hin fayyadu kan rabbi yoo taate malee. Namni gariin ammoo rabbi jedhee karaa kagame isaa godhu sodaa rabbii isa sodaatanii kan garaa isaa godhu namni gaafa san harka caalaan gama Jaddal godhu wallaahi summa wallaahi. Muslimni ammoo rabbiin beeksisee Jaddal barruu takka addatan irraa qabu. Barruu Faa fi Raa jedhamtu addarra barreeffamtee jirti. Kaafira jechuudha. Nama muslimaa bichaa beekee gama ilaahii gora. Namni gaafas gama isaa gora. Riskii guddoo addunyaa irratti gandhattii kan lakkisee barakaa guddootti dhangalaasee Jaddal gama ifii meessa. Riskii guddootti kanneen daaba gaaf tokko dirree lafa bal'oo lafa onaa lafa midhaan tokko hin jirre irra gahee yaala. Hindeesu inshaallah jiraachuun jiraannaani silas dandeettii qiyyaamiti kenna rahmaani namu as dhaggeeffata Ramadaan keenyaani.